Godina Wallagga Bahaa Aanaa Waamaa Hagalotti manni maree bakka bu'oota uummataa sadarkaa federaalaa fi sadarkaa naannoo Oromiyaatti bakka bu'anii uummata isaan filatee waliin mari'atan. Bakka bu'oonni uummataa waggaatti yeroo lamaaf isaa ol uummata isaan filatee biratti argamuun hojiiwwan akka ciminaatti hojjetamanii fi komii fi rakkoo uummataa kan ta'an irratti marii ni gaggeessu. Haaluma kanaan sadarkaa federaalaatti bakka buutuu uummataa aanichaa kan taate Aadde Ayyaantuu Guuttataa fi miseensa caffee Oromiyaa obbo Tamasgeen Ittaanaa argamuun waggaa 5 darban kanatti gama mootummaatiin hojiiwwan hojjetaman fedhii uummata keenyaa dabaleera moo hin daballe kan jedhu hawaasa waliin marii gaggeessanii jiru. Bakka bu'oonni uummataa uummata isaan filatetti siqee gama dinagdee hawaasummaaf siyaasaa sadarkaa inni irra jiru qoratee kanneen akka rakkootii fi hanqinaatti mul'atan furmaata akka argatuu fi irratti ni hojjetu. Haaluma kanaan bara 2012 irraa eegalee daandii aspaaltii aanota 5 wal qunnamsiisu akka hojjetamuuf karoorfame osoo hanga ammaatti hin hojjetamin turuusaa uummanni komii qabuu fi yaada qabu dhiyeessee jira. Ani tokko amma waan daandii aspaaltii mootoodhaa hanga arjootti karoorri qabameera jedhamee bara 2000 fi naannoo 10 ta'aa jiru. Filannoo marsaa ja'affaa dura waa'ee aspaaltii kanaa taasifamaa ture. Qayyasaan isaa yeroo dhufee as keessa ba'ee qayyafamaa ture. Duukaa turree aspaaltiin nuu dhufennee baay'ee itti gammadaa turre jechuudha. Garuu hanga har'aatti deebii badaa deebii quubsaan hin dhufu hin hojjetamaa karooreera. Yeroo amma waggaa meeqa lakkaa'ee waggaa 8 nutti lakkaa'ee jechuudha daandiin. Maaliif ammas mootummaan amma waan karoorsee jiru xumuree ganaa tokko jedhee waan karoora keessa galchuuf fakkaataa jechuudha. Kun akka keessanitti maal qabattanii dhuftanii maalluun jettu waan jedhu yaada sirraa barbaadaa jechuudha. Waa'ee dhimma karaa kanaa kan ilaallatu akka magaalaa keenyaatti oowwaarri isaa baay'ee rakkisee oowwaara magaalaa kanaa amatu gadi baatanii yeroo galuuf kaatanis ilaaltanii rufsanis ilaaltaniittu silas ilaaltaniittu baay'ee kan nyaatan mala guyyaatti wayyaa lama dhuguu jedhu yoo ta'u kan ammoo bishaan isaatti walitti miidhamu. Kanaaf ilaalamee dhimmi kun warra daddabalchiisan kana illee akka aanaatti qabatanii dhimma kana nuu ilaalamee hamma sun dhufutti hamma wanti jedhame sun dhugaa qabutti itu bareedee itu dhimmi keenya nuuf hojjetame itu gargaaramne jechuun barbaada. Nageenya bu'uura waa hundaati nama. Nageenya jiraannaan namni eessa ga'uu danda'a nama. Nageenya hin jiru taanaan homtuu hin jiru kana bara. Utuu aspaaltii ija keenya boo'ichisni qabu sun yeroo sana akka jedhan hin agarraa ilaata jedhan. Nageenyi jiraannaan waa hunduu jiraata. Har'aawwachiisu waan biraa dubbachuuf dudduubatti hin deebinuun. Isa kana hin qabanna. Kiiloomeetirii 200 wayii qaba anaan kun daandii. Isa guddaa kana malee.